Jaarsa malaataa ispaaltoo korroo jaarsa moluu hama naamit sii gaddaafaaf deema. Adeeroo Muhammad arraya asirrakkaan naa dhufeeti na hojii dalaguu ni hayyamtaa? Yaada maali ilma kiyya maal dalagu baantoo? Firaankii sirratti dalageetii yuutuub irra haadha. Muujizaa rabbii hoolaa tokkootu fakkii namaa dhale je'eetiin haada sidhee magaalaa keessaan siin deddeema. Akkasitti warri yuutuubiis maallaqa guddaa naa izaaba namnis naaf laala. Ilmoo guddisaama ana haadatti dhoyte magaalaa keessaan deddeemtee yuutuub irratti maallaqaan dalagatta abbaa keetti sima si qabata yookiin akkaan firraa si dhorku anaatu beeka. Maal waa qaba adeeroo piraankiidha. Tumbar waan taphaati waan dhugaatii miti tana jecha hoolaan taatu. Mucaa zina ihtiraama fi godhi guddisaa baddu silaafis guddisaan ganama jaaniitii ganama si balleessanii warra keessanii wajjoon nu dhorkuu deemtaa if kabaji. Adeero barogguu maallaqni bu'aatii siifiin ijaaba. Boo mucaa maala sii goota? Hai maala sii goota naan jetta siin barbaade deema ka. Siin barbaade dhufee bar as taa'u jirtaati maala sii goota teetiifuu. Sailmoo gaafii akkam na gaafatta? Maala sii goota naan jetta an bikkaan taa'u jirtan hin beektu bikkarraa konkolaataa eeggatani ka. Ati teetii maala sii goota an konkolaataan eegalu jira. Qaallichana konkolaataa maal eeggattaa miti haquma kiyya kasiirra jirnaa kan liqiin irraa fuute definaa deebisi. Boo liqii maaliin sirraa fuudhee miti baafadhu balaaxa akkanaa dhiisi balaaxaan akkanaa nan bantu ani. Cittoo akkaa garan qabne waan kiyyaan safaaxin edaa halkan keessa dhuftee narraa fuune anaa rafa jiru hirriibaa na kaaftee dukkaana bani jettee narraa fuune dubbii dhiisi amma maallaqa narraa fuute as kaa'e. Yookiin an qabalee hunda dhaqeetiin qabalee si ballakee qabalee naa beekaadhaa wadaay dhufee maallaqa narraa fuudhee jee si ballaka. Deem manaa makkaa garan qabne manama deemu maal sirraa fuudhan maal qabaattee sirraa fuudhan? Dhamaa siime waan akkanaatiin safaattee deemna gubbaachi. Sakkas hin jenne mucaa ati maaliif hin kabajne? Maali wooma balleessaa deemtaa harkaa miilaan namni si himachaa oolaa if kabaji. Maali gaawwanni nan balleesse badiina hin qabne narra keessaa maali kana himatu akkanuma waa hunda narra keessaa narra afaan kee walitti qabate. Os yaa bada weelticha gandarra deemteeti huccuu namni haadarra bal'isate guutee gurgurta jaaniititi if kabaji maqaan balleessinii. Anaan maqaa keessan balleesse ifin maqaa keessan balleessanii gaafa dhukkubee mana yaalaa nageessanii dhiigana neexan maqaa keessan balleessanii. Akkam jechuudha gaa akkana jechuun mana yaalaa si geessinee dhiiga sin naquun maqaa keenya balleessuudha. Hogguu dhiigana neexan san dhiigama addan laallatina. Akkam dhiiga adda laallachuu maal haasofta dhiigni maal qaba yoo sin nayne? Maal hin qabne dhiiga sanii dhiiga hattuuti gaafa san maqaa keessanitti taphattanii. Yaa guddisaa baddu wa'ee lakkaa garan qabne hattu. Yaa saahiba kiyya Faabraas edakkaan ta'e dhageessee. Birraa kiyya hin dhageenye maal taate maaltu si qunname hoo? Edai fiifuu keessummaan takka dhufteeti mana keenya ummanti hiraanni kun hin ga'uuti hoo hiraata alaa itti ideeyyette hoteelarraa itti deeb jetteen ergitee beeyta. Anis haya je'eetiin saanaa fuudhee hiraata bituudhaaf hoteela deemu jiraatiti re'eetiin takka akkanatti karaa moggaa dhaabbatti hogguun achi dabru caluma je'eetiin bira dabree beekadhu hogguun hiraata bitee as deebu re'eetiin deeyla galtee karaarra manaan dhaabbatin. Aboo duuba akkam si goote yaa saahiba kiyya akkamuma si goote mee uskaasiifiin fixa akkanan godhiniin qabaa miti akka malee na goote. Waan nan firraan eegin re'eetii akkas nama godhaan takkaan dhageenye sun wooma biraati malee. Hayamee dubbiin teetii fixadhu. Akkasikkaa re'eetii karaarra na dhaabbatteetii itti dhufeetiin sik jeen re'eetiin ol guddattee mana laalin ajaa'iba dhaabbadheetiin raa sik jeen
ammas cawmettee re'eetiin inumaa goobuma kanaa ol fuutee maan allaalin jabaatte je'eetiin saanaa lafa haaya dhagaa fuudhee sik jeen aboo ilma moominaa if kabajamoo if hin kabajnaa jette eegaan achii baaragee fiigeen kakufu kun warra keenya dhaqee ummaati jetti himee beektaa ajaa'ibuma tunis dhiiroo jinnii ta'ittaa saahiba kiyya wallee jinnii baananii hogguunaa fi ummaanti oriyaa dhufnu saanaa qullaa malee re'eetiin eessana kaayatte re'eetiin sami seentee dachi seentee barbaannee dhabneetuma saanaa qullaa re'eetiin akkuma namaatti arraabdee dhabama taate ummaanti yaa'u dhugaana soo diddeeti saanaa ifii keessaa nyaatteeti re'eetiin naariyee taayaa bada faradaa jettee bar kabalan dachii tana 15 gootee bar naddawwaqtee achirraa bar eda hollu saniniin gelee rafeetiti yaa saahiba kiyya hogguunsa yaadadha illa ammallee qaamni kun akkanna hollata wallee jinniidha yaa saahiba kiyya jinniidha rabbii si baase kanuma rabbiin si baase dubbatin jinniin akka feete jijjiiramti yaa obbo ifiifu arraan tana wanni akka manaa guddoon ta deemtu ta namni keessaa taa'u takka ganda keenya kana dhufteeti wanni akkam waan akkamii dhufe maali gaa wanni akka manaa bar manuma mana golollee qabu akkana lafarra gara galaa lafarra deema namaa keessa taa'a namni itti dhiyaachuu sodaatee halaalaa eegaa beekta an akkasittiin fiigaa dhufee qabadheetiti waan akka dhuufuu takkanatti godheetuma fiige anis jaluma fiigeetiin qabadhee waan akka aaraa dhuufuu takkuma durna godhee irraachi utaaleetiin maali manni kanaa ka dhudhuufaa deemu je'ee utaalee halaala dhaabbadheen isirraa eeguu eegale yaa bada qaanyoo maqaa ifarrabsite makiinaadhaa bar makiina jaaniini maali ganda keessan kana takkaan dhufne hin agarree isin maali gaa makiinaan nuti makiinuma baanan sanu takkaan garree maali makiinaan akka namaa dhuufaa deemtu bara akka namaatti jechaatuma deemti dhuufaa hin dhuuftii bara muma amma kay asii badawa ati maqumaa'u nama arrabsitaati kay katakkaa makiinaan garra jiru oosan makiina jaaniin waan faranjiin tolchiteeti hi deemti namaan deemti namaa keessatti ta'an jenne namaani deemtiiti waan akkanaa ganaatiin deebiin san maqaa isii arraa tanarraan bari makiinaadha ni isin dhudhuuftu aara gizii haaftu keessatti duruu jetti malee ni isin dhudhuuftu makiinaadha abboo kiyya waan akkasii oomin si arken wahuma akka manaa taa golollee qabdu gara gelaa fiigduta namaa arke malean waan makiina jaanii maaltiin beeka manuma golollee qabu eessumaa dhufe jee ajaa'ibu jira manaan see yoomin makiinaa fi jinni beekaa miti samaali manni dhuufu jeetumaan ajaa'ibu jiraani manni dhuufaatuma deemu maali jeetiin ajaa'ibatu jiraatiti hin garre adeena kiyya takka tunis baasuma takkuma tunis yaa saahiba kiyya dhiyoo tana waan hin ta'in beekuu garaan akkana gigna jaa bar warshuma kottoonni godhi kaabara kana gigimsaa maaliin ta'e dhiiroo in beyne jaala kiyya waan taate maal nyaatte hoo gizee waan garaan sin dandeenye nyaatte akka garaan gugumsaatiti maal nyaatte yaa saahiba kiyyaan waanumaan duraan nyaadhuun nyaadha nyaataas takkaan jijjiirre duraan waa akkanan garreen beekan wahumaan duraan nyaadhu malee waan biraallee jijjiireen beekuutti akkama garaan gugumsaatiti firraahiin mana yaalaa dhaqee if mara malee hin taane ajaa'iba teetunis yaaboo duuba osoo nyaatan jijjiirri wanuma duraan nyaattutu akkan isi godhe moo ziyaadaadha nyaatte meenatti himi ziyaadaadha nyaatte ziyaadaadhas waan hin nyaadhe waan qabu yaa saahiba kiyya eegumaan hiraataaf oshongoree nyaadhee quufee taa'u jiru ummaan tiyya mixaaxis dharraan isin fixxeessee beektaa fiddee dhufte sanumaan saanaa takka fix eegasuma boodaan firatti arka waan kana garaan gigimsuu qurxamaa maal dhawatta kanaa garaa dongoru jira kanaatutu maashina waliin rigu jiraatititi oshongoree fi mixaaxis garaarreef dabarsitee waan akkana haasoyta ati waa cabtee mucaa ilmoo da'i abbaan kee ni jira adeera hiyya bakar hin jiru abbaan kiyya eega ganama behin garre yallaa hogguu dhufe waan jettuun waaniin si bira kaayisan bakar fidii hoottuu arra dabarsitee siin beeynee ji'iitti itti naa himi maali gaa bakaroo wanni keessirra jirtiiti maali wanni abbaa kiyyarra kaate
Abbaa kiyyoon hin taane irraan kaayii wanni keessarra jirtiiti asumaa deemu. Ati tiimiin siinjee weela waan sinneen keessa seenii naafisaa beekaati. Ati tumeemi arra fidu baatu naafisaa tokkootu lafa tanra jiraata. Deem asumaa bakar baasxaa jaarsa malaaxaa abbaa kiyyan haddadini. Yaa bada guddisaa baddu gaddaafaaf deemtaa waanumaan siinjee tiimi. Mucaa weela. Jaarsa malaaxaa iffaan tokoroo. Jaarsa moluu hama naamitti gaddaafaaf deema.